Andu'aalem Gosaa baay'ee nama gaddisiisa. Dhaqee bakka awwaalcha moodel Qananii Addunyaa dhaqee ilaalee ture jechuudha. Egaa baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuudhaaf akka namni haasa'u miti, akka namni dubbatus miti, baay'ee cabee jira, miidhameetee jira jechuudha. Yaa'u inni akkanumatti jira, lubbuun isaatu jira jechuudhaaf malee inni iyyuu baay'ee miidhameera dhugaan siniin jedha. Suuraa isaa argitanitti yoo ta'e, laphee isaa argitanitti yoo ta'e baay'ee miidhamee jira. Egaa miidiyaa kana irratti immoo waan baay'een haasa'amaa jira jechuudha. Galgalumallee laayifii irratti waan baay'een tokko haasa'ameetti jira. Andu'aalem Gosaa akkamitti bahee, maaliif bahee, waan hundumtuu qulqullaa'eetudha. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu? Nagaa keessanii baay'ee nagaa koo galata Waaqaa ta'u baga jiraattan magaalaa keessanii. Darbaa jiraadhaan isiniin jedha. Egaa artisti Andu'aalem Gosaa shakkamee erga to'annoo jala ture bubbulee booda kaleessa bilisaan akka bahee hundi keenya iyyuu dhageenyee jirra jechuudha. Egaa qorannoo yeroo yeroodhaan qoratamu keessatti yeroo darbe keessa waan hundumtuu sassaabamee akka faayilii irratti banamuuf kissiin jechuudha. Faayiliin akka irratti banamuu fi gara haqqaa biggiidhaaf kennama jedhamee ture. Haqqaa biggiin maal jedhama? Afaan Oromoodhaan hin beeku, soorii. Haqqaa biggiidhaaf kennamaa yeroo jedhamu waan qoratame qorannoo waan mul'ise hunda kana yoo kennamu jechuudha. Haqqaa biggiin waanuma tokkoyyuu hin dhabe jechuudha. Waan ittiin himata irratti banu. Kanaaf isarratti waan ittiin himata banu waan dhabee fi himata banuu hin dandeenye. Maaliif qorannoon qoratamaa yeroo turu namni kun artistii Andu'aalem Gosaa bilisa akka ta'edha. Harki isaa qulqulluu akka ta'e agarsiisa jechuudha. Kanarraan kan ka'e wanti irratti banamu tokko, yakki irratti himannaan irratti banamu tokko waan hin jirree fi egaa seerri qulqulleeffateeti bilisaan gadi lakkiseetii jira jechuudha. Haaluma kanaan innis kan dhabee sila haadha manaa isaati, kaadhimaa isaati. Kanaafuu lapheensaa baay'ee cabee jira, gaddee jira. Haala kanaan har'a bakka awwaalcha ishii jechuudha dhaqee daawwateetii jira jechuudha. Egaa laayifii irratti wanti haasa'ame garuu waan baay'ee nama aarsu, waan baay'ee nama gaddisiisudha jechuudha. Egaa dirqamaan akka hidhamu qabu haasa'aa turan, dirqamumaan qorannoo malee, ragaa malee, waanuma tokko malee, waanuma isaan shakkaniif, waanuma shakkiin shakkamee qoratamaa ture. Baay'ee shakkamaaf yakkamaa wal addadha. Kunoo namni kamuu waan tokkotti shakkameera yoo ta'e hin qoratama. Haga sanatti garuu shakkamaa ta'e ta'a. Qorannoodhaa booda erga qulqullaa'e bilisa. Amma shakkameetu waan to'atameef achuma akkamitti bahee, maaliif itti murtaa'uu didee, isuma ta'uu qabaa jedhanii asiin gumaafa baafanna kan jedhefaatu jira jechuudha. Baay'ee tokko nama dhiban siniin jedha. Anyways waan jajjabina isaaf haa kennu. Innillee akkuma nama haadha manaa tokko, kaadhimaa tokko dhabeetti innis miidhamaadha. Innillee miidhamaa ta'eetii jira jechuudha. Waan itti tole tokko hin qabu, waan gammadu hin qabu. Ammallee taanaan, durallee taanaan gadda kiyya gadi baheeltaniin gadda kiyya taa'a, gaddan taa'a jedhaa ture jechuudha. Ammas akkuma gaddeetti jira. Akkuma gaddeetti jira. Dhugaaf dhugaasaa garuu Waaqayyo sin beeka, qorannaanis baaseera. Egaa qorannaadhaan alammoo wanti godhamu tokko illee hin jiru. Biyya seera qorannaadhaan adeemu keessatti qorannaadhaan wanti ta'u hin jiru. Osoo shakkamuudhaan ta'emmaa maaltu lafa kanarratti hafaree? Wayitti shakkamuudhaan, shakkamee irratti odeeffamuudhaan, shakkamee maal godhamuudhaanii wanti hafu tokko iyyuu hin jiru. Hunduu shakkamaa ta'e yakkamaa ta'a jechuudha. Shakkamaa ta'e yakkamaa ta'a. Kanaaf warri kaleessaa Andu'aalem irratti ol ka'anii haasa'aa turan. Karaa ittiin Andu'aalemiin gadi deebisan dhaban dura jechuudha. Dura akka artistii gameessa ta'etti, akka artistii guddaa ta'etti, akka artistii beekamaa ta'etti warri kaleessa isatti inaafaa turanii karaa ittiin isa argatan ulaa dhabanii kan ammoo hojii waaqaati
wanti kun uumame karaa kanatti seenanii jechuudha. Karaa kanatti seenanii akka barbaadan fajaa bahanii akka barbaadan haasa'a bahanii waan garaan isaanii yaade waan arrabni isaanii dubbachuu danda'u hunda haasa'anii akka isaaniitiif humtuu hin hafne. Akka isaaniitiif humtuu hin hafne. Garuu har'a namni kun bilisa yeroo jedhamu ammoo waan isaan haasa'an ajab sin jechisiisa jechuudha. Ammoo waan isaan haasa'an ajaa'iba siniin jedha. Sin jechisiisa jechuudha. Yeroo baay'ee jechuudha nama jabaan tokko nama sabni tokko jaallatu nama qaaliidha jedhame tokko ulaa barbaada karaa ittiin kuffisu diinni isaa jechuudha. Diinni nama sana karaa kam yoo ta'e innoo karaa arganna yoo maaltu ta'e karaa arganna yoo maaltu ta'e karaa arganna jedhanii karaa barbaadu ulaa xinnoo ishee barbaadu jechuudha. Amma hundi keenya gurri nu dhukkubaa ture waan Andu'aalem irratti haasa'amaa ture jechuudha. Hunda keenya baay'ee aaraa ture gaddaa ture garuu dhugaan haa bahu dhugaan qananii haa bahu dhugaan qananii iddoo kam akka jiru haa bahu dhugaa ishee waaqni haa baasu jechaa ture nunis. Garuu darbaa haasa'an ture. Gama lamaanittuu gaddaa ture. Gama lamaanittuu gaddaa ture. Isaafillee gaddina, isheefillee gaddina. Har'allee isaafillee gaddina, isheefillee gaddina. Dhugaa waaqa. Har'allee an akka dhuunfaatti isheedhaafillee nan gadda, isaafillee nan gadda. Innu gaddaa jira. Innu gadda baay'ee keessa jira. Anyways waaqayyo isa haa jajjabeessu. Maatii isheellee haa jajjabeessu. Innillee baay'ee lapheensaa cabeera. Mataa ol qabachuun isaayyuu baay'ee ulfaata. Ani hin beeku gaa waaqni isaa haa jajjabeessu. Warra isaallee haa jajjabeessu. Qananii immoo waaqayyo lubbuu ishee haa maaru. Bakka maal goona? Waa gochuu hin danda'amu. Dhugaan siniin jedha. Baay'ee nama gaddisiisa. Otoo ta'uu baate jenna ture. Otoo kun ta'uu baate kanarraa fi amma maatii ishees jajjabeessuu isas jajjabeessuu akka dandamatan jechuudha. Waaqayyo immoo jajjabina haa kennuufi. Waa gochuu hin danda'amu namni kamuu du'a. Akkaataatti du'aantu garaagara malee namni lafa kanarratti hafu hin jiru. Yeroof bara isaa garaagara malee namni kamuu inuma du'a. Garuu duuni dingataa akkasii nama naasisa. Baay'ee tokko nama rifachiisa jechuudha. Sanuu immoo yeroo akka kanatti ta'u baay'ee nama naasisa. Bakka dubbachuuf illee baay'ee isin ulfaata dhugaa isin. Waaqayyo isaan haa jabeessu hunda isaanii.